Jiraatonni godina Gujii waamicha ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed adoolessa 22 bara 2011 dhufaa jiru biqiltuun miiliyoona 200 guutuu biyyattii keessatti akka dhaabamuuf waamicha dabarsan dhaga'uun guyyaa kana tokkummaan boon biqiltuu dhaabuuf qophii ta'uusaanii dubbatani. Guyyaa kanattis boolla biqiltuu keessa dhaabanis qopheeffachaa jiru. Guyyaa irraa kana yoo xinnaate boolli 1000 ol bahee jira jechuudha aldurii guyyaa sanaa qopheessuudhaafi guyyaa sanammoo lammiin kamiyyuu namni kamiyyuu dirqama lammummaa isaa bahuuf biqiltuu dhaabuuf qophiin xumurameera jechuudha. Akkuma si amma dhagartan kana boollota baay'ee yoo xiqqaate pirezidaantii 95 gubbaa geenyeerra hamma qonneerru hamma saatii kana qonnee amma arganneerru kaaniif immoo gaafa guyyaa 22 inni hojjannaa inni akkaataa santa walii galleerra. Hawaasni kolleejii barnoota barsiisota adoolaas guyyaa seena qabeessa kanarratti hirmaachuun biqiltuu dhaabuuf qophii ta'uusaanii eerani. Nu humna gahaa qaana kolleejii keessa humna kana fayyadamne ergama hoogganaan keenan nutta kenne kana galmaan ga'uuf qophii guutuura jira. Biqiltuu kana dhaabuudhaafi qophoofne qixoofne jirra wanta ta'eef waan tokko waan nu shakkisiisuu hin jiru. Godina Gujiitti adoolessa 22 bara 2011 biqiltuu miiliyoona 5 dhaabuuf karoorfameera. Sochii hanga ammaatti taasifamee fi hanga oduun kun qindaa'utti biqiltuun miiliyoona 4 fi 1,900 qophaa'eera. Boolli biqiltuun kun keessa dhaabbatu harki 79 olis qotameera. Hojiin kun guutuu godinichaa keessatti akka milkaa'uuf koreen dhaabbachuun xiyyeeffannoo addaan hojjechaa jiraachuusaa itti gaafatamaan itti aanaa waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Gujii obbo Massalee Daggafaa dubbataniiru. Abbootiin gadaa Gujiis adoolessa 22 bara 2011 uummata waliin ba'uun biqiltuu dhaabuuf qophii ta'uusaanii ibsani. Beekame akka biqiltuu san dhaabu jecha yookiin muummicha ministeera kennaa dhaga'ane seena qabeessa bara Oromoo biyya bulche jedhame akka beekamu namni hundinuu adoo baay'ee dhaabee hosee jedhee dhaamsa dabarsudha. Biqiltuu san uummatni itti bahee dhaabee biqiltuu san eegatee kunuunfatee akka ittiin xaqqamatu akka gaaddisaa aduu rooba aduu jala qobatu akka manaan jaarratu akka. Nu hayyootiin abbaa gadaa lallaba kana isinii dabarsina. Jiraattonni godina Shawaa Kibba Lixaa biqiltuu adoolessa 22 dhaabamuuf qophii barbaachisaa raawwachaa jirraa jedhan. Waajjirri qonnaaf qabeenya uumamaa godina Shawaa Kibba Lixaa gama isaatiin adoolessa 22 biqiltuu miliyoona 11 dhaabuuf qophiin gahaan taasifamuusaa beekseera. Irgixaa Gonfaa dabalata qaba. Gurri Shawaa Kibba Lixaa naannolee garaa garaatti darbees bulchiinsa magaalaa Walisootti hojiin dhaabbii biqiltuu fi qophiin boolla biqiltuu bal'inaan sadarkaa garaa garaatti adeemsifamaa ture ammas itti buufeera. Keessaawuu karoora addaa akka biyyaatti biqiltuu biiliyoona 4 dhaabuuf qabame milkeessuuf sochiin taasifamaa jiru carraaqqii bara kanaa adda taasisa. Karoora qabame milkeessuuf amma sadarkaa 22 duulan biqiltuu dhaabuuf nama dhuunfarraa eegalee amma gandaaf aanaalitti darbees godinichaatti qophiin taasifamaa jira. Wanti isa amma kana adda godhu isa duraan 10,000 nu kennan amma deebi'ee mootummaan nu qaabatee of ilaalee ofumsaatti hojjetee biqiltuu fidee nu dhaabuuf sirriitti gammachuu qaba. Gammachuus nutti argama. Kanaafuu uummanni keenya dasitti jedhee amma isa gaafa 22tti. Uummanni simbaa sirriitti gammachuun taqabba. Namni kamiyyuu bakka jirutti biqiltuu dhaabuutu sirra jiraata. Kun har'aayyuu qophii itti gooneerra hojjanee dura azagaajaanee eeguudhaa fi gaaf sana immoo itti gammannee baanee suuqubicha dhaabuudha. Akka godina Shawaa Kibba Lixaatti bara kana biqiloota miiliyoona 50 ol dhaabuuf karoorfamee harki caalan milkaa'eera kan jedhan itti gaafatamaa jira qonnaa fi qabeenya uumamaa godinichaa obbo Hubannaa Obseeti. Sagantaan dhaabbii biqiltuu akka biyyaatti qabame karoora idilee akka godinichaatti ture daraannuu milkeesseera kan jedhan obbo Hubannaan. Bara kana immoo adda kennee immoo amma qabannee kan jiru kan biqiltuu dhaabbii gaafa 22 irratti kallattiin qabamee jiru akkuma muummee ministeera keenyaa jedhan. Biqiltuun gaafa 22 akka godina keenyatti biqiltuu miliyoona 11 dhaabna kennee qabannee jirra jechuudha. Biqiltuu qophaa'ee keessayi biqiltuu kanaaf boolli barbaachisu qophiin barbaachisu iddoon itti dhaabbatu hundisaa adda bahee jira. Garuu kaayyoo keenya keessatti sirriitti kan nuti qabannee irratti dhaabna kennee qabanne aana keenya gandoota baadiyyaa 200,264 qaba. Gandoota 264 keessatti iyyuu qaamni namni dhuunfanis haa ta'u. Waldaanis haa ta'u iddoo tokkottis gurmaa'ee haa ta'u gaafa 22 qaamni biqiltuun dhaabne akka hin jiraanne namni tokko biqiltuu 40 jenne sun qaamni hawaasa hundu qa'eessaatti dhaabbachuu danda'u qa'eessaatti kan waldaan dhaabbachuu danda'u waldaa isaatti kan immoo akka aanaatti iddoo tokkotti immoo gurmaa'ee dhufee hojjechuu danda'u immoo iddoo tokkotti dhufee akka gurmaa'uuf boqonnaa qophii xumuruudhaatti deemaa jirra jechuudha. Biqiltuu adoolessa 22 dhaabamuuf naannoo Oromiyaatti biqiltuun buufataalee dhaabbiitti geejjibamaa akka jiru biiroon qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa beekse. Girmaa Hundee gabaas dabalataa qaba.
Adolesa digdamilama barakumala mafkuratokom, guya sharah magari summa sadarkabi yale satiga gefamun, nano oromeat sadarkana not bikiltun millionat ibalamahol nid abama. Karora kanamilke sufis bikiltun mukeni karagaram, bufata bikilturra, gara bufata bikiltun abamut gejiba majra. Gorsan hogana biro konafik abeny umama oromea obozaya data shoma akibsanit, bikiltun gejiba majrukun, bufatale bikiltun ratit abamuf kopai kumala mafid ibajaf digdamarat kan abamuta. Ya rakan bikeltu ufata bikelturra gara bikeltun dabamut socho omati ejra kana magaru subara gara ana walmarati kan gejeba majiru aka enanno kenyas bufata bikeltun koniti dabatu kumlama fi libba jafi edi damarat sochin godamati jira jechuda wolla bikeltu miliana libala mafia afurtami ishanul qotameti jira bufata bikiltu districti subba sabbatarra gara ana walmarat bikiltu gejipsi sa sojiranu kan argine wajira qonna fi qabenya umama ana walmarat dursangare misoma sulula fi kunun sabosona adeshwaye obsa kebsanit anichet bikiltu miliona tokodabuf qopin barbaachisun tumuramera amma kan gejibajuru bikiltu kuma fur saati tokof busa jira gando tabra kesas akasuma bikiltu kuma kudan kuma kudashan kuma shan halu mabaldina lafaddo saati gpc fudan qopesene site planning abirratti qopayratti kan amnujra qonnan bulani mo mata saatin bitachuudan saganta garagaraatin deggersan kan abujra akkasumasimo dabileen garagara ana kenya kesa jiran deggersogochuudan dabin idotti gaggeefamujra waluma garagaru nanu miliyona tokko gaf guyadigdami lamakka ana kenya tidabif qopof neerechuudha Bufanni biqiltuu distrikti subba sabbataatis milkaayina dhaabbii biqiltuu ganna kanaatiif biqiltuu kuma dhibba ja'a ol qopheessuun gurgurtaa fi bilisaan raabsuu isaa raawwataan hojii misooma bosonaa distrikticha obbo Abdii Baqqalaa ibsaniiru. Barana naannoo biqiltuu kuma dhibba ja'a ol qopheessinee turre. Kana keessa dhaabbanni keenya yookiin koseeshinii yookiin distrikti subba sabbataa dhaabbiidhaaf naannoo biqiltuu kuma torbaatami ja'a ol dhaabee raangamma. Ammas immoo muraasa itti adeemaa jira. Kanirraa hafe garuu uummata naannoo fi waajjiraalee garaa garaa kaayyoo muummicha ministeeraa galmaangoof duula adoolessaa 22 kana wal qabate sana sanaan wal qabateetoo baay'ee biqiltuu guurrachaa yookiin immoo rabsaa turre as keessaa jechuudha. Ganna kana biqiltuu biiliyoona 4 sadarkaa biyyaalessaatti dhaabuuf karoorfame keessa biiliyoonni 2 naannoo oromiyaatti kan dhaabamu yoo ta'u naannichatti hanga yoonaatti. Biqiltuun biiliyoona tokko tuqaa tokko dhaabamuusaa ragaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa oromiyaa irraa arganne ni agarsiisa. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan Oromiyaa Broadcasting Network sagalee uummataarraa oduu tamsaasa kallattiin isin bira ga'aa jirudha. Godina Arsiitti jiraattonni aanaalee gunaaf collee biqiltuu dhaabne kunuunsuuf dirqama qabnaa jedhan. Godina Arsiitti biqiltuun miliyoona 58 akka dhaabame waajjirri qonnaaf qabeenya uumamaa godinicha beekseera. Muktaar Ajjii dabalata qaba. Jiraattonni godina Arsii aanaa gunaa bosona mukkeen gurguddaa akka gaattiraa fi bibbisaa of keessaa qaban kunuunsanii dhalootaaf dabarsuu keessatti muuxannoo gaarii qabu. Aanuma kana keessatti jiraattonni biqiltuuwwan gara garaa wayita dhaaban arginee jirra. Jiraattonni kunniin biqiltuuwwan kanneen dhaabuu qofa osoo hin taane gara fuulduratti kunuunsa biqiltuuf barbaachisu taasisanii biqiltuun kun guddatee bakka ga'ee dhaloota ittaanuuf akka darbuuf qophii ta'uu isaanii nutti himanii jiru. Biqiltuun kun nuuf ilmaan keenya jecha akka ilmaan keenyatti ilaalle. Akka ilmaan keenya kunuunsinutti kunuunsineetiin guddifne akka ilmaan keenyaaf immoo qilleensa jijjiiramaa irratti hin uumamne ilmaan keenyaaf dabarsudha. Biqiltuun kun akka itti naagalu akka ilma kiyyaatiitti obboleessa kiyyaa jedheetiin fudhadhaa jira. Ilma kiyyaaf yookiin akka farda kiyyaaf agartee xaqqoo kiyyaatiitti ilaalee kunuunsuu qabaadha. Obbaasa Namdaatti gaafatama waajjira qonnaa fi qabeenya uumaa aanaa gunaati. Bara kana biqiltuun miiliyoona 2,800,000 dhaabuuf hojjechaa jiraachuu isaanii himaniiru. Bulchaan aanaa gunaa obbo Tamaa Museen biqiltuu duraan dhaabbatanii fi amma dhaabaa jiranis kunuunsanii magariisummaa deebisuuf hawaasa waliin hojjechaa jirra jedhan. Biqiltuu dhaabuu qofa osoo hin ta'in kan amma booda dhaabatus. Kan armaan dura dhaabbates hawaasni keenya abbummaadhaan ofitti fudhate akka ilmoo isaatiitti akkaataa itti kunuunsuu danda'u uummata irratti hubannoo gahaa hojjetutu nurra eegama. Haaluma wal fakkaatuun aanaa collettis jiraattonni aanichaa fi miseensonni poolisii oromiyaa biqiltuu waliin dhaabanii jiru. Biqiltuu dhaabuu qofa osoo hin ta'in kunuunsinee akka guddatu gochuudhaafis dirqama qabna jedhan jiraattonni kunniin. Akka ilmaatitti olitti kunuunsine. Hojjanneetiin tagoraame mul'isu waadaa seennee jirra. Nageenya kamachiisoo cinaatti hojii misoomaallee wal cinaatti yeroo fan kana birattis immoo ergaa muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiyyi irraa nu bu'ee irraa kan ka'e nuti tasitti argamne biqiltuu kana
dhaabaatii jirra jechuudha. Kana malees dhaabuusaa qofatoon taane hanga dhumaatti akka kunuunsi godhamuuf gama keenyanis nutis asirra fagaachuullee yoo asirra fageenyallee yoo qabaanne akka inni naannoo kanatti warroottiin argaman kunuunsa isaa nu godhan amanaa warra naannoo kanaatti dhaabannee deemna. Sana birattis carraa argannetti deebinee biqiltuu kana kunuunsuudhaaf hawwii kan qabnudha. Buqaanyoo Daanyee Bulchaa Aanaa Colleeti bara kana biqiltuu bifa adda ta'een kunuunsuun akka qabatee latu danda'utti hojjechaa jirra jedhan. Biqiltuuwwan iddootti dhaabnutti kunuunsinee eegumsa gahaa goonee fi akka dhaabuu dandeenyu akka guddatuu dandeenyu guddateetis immoo boru akka mul'atu danda'u gochuudhaaf bara kana xiyyeeffannaa guddaadhaan itti deemaa turre. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumaa godina Arsii obbo Abbaa Bu'aaqoo godinichatti hanga ammatti biqiltuun 1,058 dhaabatee jira jedhan. Kunuunsuu irrattis xiyyeeffannoo addaatiin hojjechaa jirra jedhanii jiru. Namni biqiltuu dhaabee isaanii eeguu qabaa waan jedhu kana hubannoon babal'ataati kan jiru. Ani gaafa biqiltuu 40 haa ta'u biqiltuu 100 gaafa dhaabe biqiltuu san dhaabuun kiyya qofti kan qabu. Qaamni hadhaa xiqqidhaan bahee fedhaanis humnas qabaatee beekumsas qabaatee biqiltuu dhaabu kun dhaabee deebuu qofaaf yoo ta'e ammas inni sirrii miti jedheetiin yaada ta'uu kan qabaatu.